Dheebuu dadhabnee, bishaan dhabnee, rakkannee, cinqanneeti buqqaane. Darasoota kiyya 50 wajjiinin fidee sheekha irratti qubanne jedhe. Dheebicha uummata kanaaf irraa dhiisi. Wanti darasaa jammaataa fi anaa waliin dadhabsiisuuf kan jiru bishaan dheebicha jechuudha. Waa hedduu agarre. Dheebicha wanni isin fidee Waa araddaa hedduu miti millanne, jamaachirraa dhufee. hedduu garaa nu gube, hedduu garaa nu aarse, hedduu garaa qalbii nu cabse. Ammoo kun bishaan bahuun qalbii sabaata nuu kana nu gammachiisa. Hawaasa kana isinis hawaasa keessan dubbisaa inshallah. Barakallahu fiikum, obboleessa keenya, maqaa kee eenyu? Ahmad Tawfiq naan jedhanii. Ayyee. Anilleen alhamdulillah rabbil alamin. Akkitti obboleen islaamaa ammaanilleen sheekha keenya Sheekh Muhammad Ziyaad ilmaan darasaa nama 50 qaba. Ayyee. Biitii asii miti jechuudha. Atuu? Ani biitii asii miti. Ayyee. Isarratti baratuudhaafin saheenii irratti ofu jira. Ayyee. Maabara biraa bakka fagoodhaa miidhaga jedhanii gad Ayyee. achirraa ijoolleen jammaa taasir jira jechuudha. Maashaallah. Osoo tiin annumaan hin gabaabsa yeroo nuti deeme malee waa hedduudhaan silaa qaba. Ayyee. Dheebicha uummata kanaaf irraa dhiisi. Dheebichi darasaa tiyyaatu, du'aayin darasaa tiyyaatu, anama biraatiif sini geessin jedha. Darasaan tiyya tasaa lama yaatee bishaan waraabdee ni kan dhufte. Tammoo har'a bakkuma tanaa fudhattee alhamdulillah rabbil aalamiin wudu'attee dhugdee kitaaba isii qaraatu saniif an du'aayin tiyyaa warraan tana bakka irraa dhuftanii fi uummata hunda ni geessin jedhu bilii islaamaa atiitti gurguddoo rabbi isiniif haa katabu. An du'aa isiniif hin godhu. Duraan dursee isiniif kan hin godhu jechuudha. Maaliif jammaannummaan kiyya bakka tana dhuguun kun Namoonni keessa jirama. nama 50n ganda baldaa kadamu ganda majlisaa kana. Namni jala yaa'u. Ama sadiin jira eegana godaanee eegana dhufe Ayyee. kitaaba qaruuf Naa obsi. ama sadiin as barachuu Ati jira. bakka biraarraa dhufte. Bakka biraarraa hin dhufe. Majlisa biraarraa dhufte. Majlisi biraa jammaatti fudheetiin as Jammaata kee fiddee as dhufte. as dhufee jira. Sheekarraa barachuu jira. Sheekarraa barachuu jirta. Sheekarraa hin kitaaba ofuuf jira. Ayyee. Darasaan tun sa'a 2 guutuu bishaan yaattee asitti halkan fa'aa kitaaba qaraate malee qaramaan dhaqqabdu jechuudha. Saaree tana keessa kan yaatee bishaan barbaadde. Du'aayin tajammaata keenyaatu si geessin jedha obboleessi Islaamaa. Saniif ammallee Rabbi wajjin nu hadiisu. Wallahi Rabbi wajjin nu hadiisu. Du'aayin teessan ta zalaalam sanii tan ganallee ganaa isin goonu. An kiyya dhaamsa kiyya wallahi an gammachuu fi waa hundaattuu na dhagamaa mi'a rasuulti ragaa salaam alaikum. Maashaallah, gaafii takkaan si qaba. Gaafii takkaan si qaba. Majlisni kee yookiin madrasaan ijoollee qaraasistu bakka jirtu san irraa buqqaateeti ganda kana dhufte. Ganda kana dhufee jira. Maaliif dhufte? Cinqii achiitii si fide moo bishaan dhabuu si fide moo mee maal nuuf ibsi? Gaariidha wallahi. Guddina wani lafee jammaataa fi anaa waliin dadhabsiisuuf kan jiru bishaan dheebicha jechuudha. Dhaggeeffadhaa. Dheebicha wanni isin fidee araddaa ananitiin jamaa achirraa dhufeetiin armatti jammaata godaansa keenya irra barsiisuuf jiru jechuudha. Akka itti rakkinni jiru bishaan amma beeki hiraatuma galga kanaa ture jabaa yoo taate malee bakki dheebichaa tasana ramtuu bakka irraa dhufee akkasumatti tuulan jira jechuudha. Kana dhufnaanis akkasuma kaa. Haa dhufnaanis akkasuma jechuudha. Amma furmaata fiddan malee kaa. Amma furmaan nuuf argame malee yoo dheebichaa haalaan dheebichi galtee maas kanarraa mata akkasuma jedhu. Wanni irraa dhufee nutis dheebicha guddina. Darasaan bakka bishaan hin jirre sheekarran ta'e. Rakkina guddaa jira jechuudha. Dhiira ogaa bakka irraa dhufnee fi bakki sun egaa walqixxaatti yaa rabbi akkam taanee du'aa sheekaa wajjin jummaa dhufu hunda kadhachuma jirra jechuudha. Akkasitti alhamdulillah rabbi kun nu qeebalee arraan tana bishaan asitti nu baasee jira obboleessa islaama rabbi wajjuma nu isu barakallahu fiikum assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Dhageessan. Majlisa biraarraa ani nuu quban qaba ajaa'iba rabbi. Majlisa biraarraa majlisa kana dhufan bishaan dheebotanii bishaan dhabanii rakkina bishaaniirraa hawaasa kiyya hawaasa bareedaa obboleessa kiyyarraa sheeka kiyyarraa dhageessan kan akka keenyaa hedduu jiraa biyya keessa azaana jira kan akka keenyaa hedduu jiraa biyya keessa achi dadhabnee dheebuu dadhabnee bishaan dhabnee rakkannee cinqanneetii buqqaanee isaa fi 50 jedhe darasoota kiyya 50 wajjin fidee sheeka irratti qubanne jedhe. Mee itti gayyaati. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa bishaan kana laaftumatti hin baasne. Laaftumatti nun ajajne. Laaftumatti nu kana nu laaffisne. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa du'aa'ii isaaniitiin majlisa takkaa fi kan biraa walitti idaamee du'aa'ii godhanii Rabbi laaffisee arraan tana bishaan kana akka baasnu nu godhe. Galanni ka Rabbiiti. Atis majlisa qabdan, ganda qabdan, biyya qabdan, biyya keessan, ganda keessan gargaaraa. Hawaasa keessan quba qabaadhaa.